kabajaan sinaffeera dugaasa akkuma beekamu ga Waldhabdeen Daangaa Itiyoo-Sudaan yero era fudhatee jira erga gara dhimma hammaataatti erga seenechuudha egaa kanuma waliin walqabatee biyya keessaa dubbihimaa ministeera haji alaa ambaasaadar diinaa kibxata darbee ibsa kennanii turanii kanaanis Sudaan yeroo kanatti dhibbaa daangaa Itoophiyaa dhibuushee itti fuftee jirti cimsitee itti fuftee jirti jechuun ibsa kennaniiru. Kunis gama Itoophiyaatiin irra deddeebi'ame seeraan ala akka ta'ee fi gocha ishee kanarraa akka of qusattu waamichi dhiyaatus tole hin jenne. Haa ta'uti daangaa Itoophiyaa keessa seentee waraanni Sudaan lafa Itoophiyaa qabachuu isaatii kan ambaasaadar diinaa ibsanii. Egaa kun Itoophiyaan dhimmicha kan haala nageenyaa fi karaa diplomaasiitiin akka hiikamu dhibbaa garaagaraa taasisaa turteetti. Kunis Itoophiyaan biyya guddoodha, biyya qajeeltoo idil addunyaa hordoftuu fi kabajduudha. Kunimmoo akka sodaa fi dadhabinaatti ilaalamu hin qabu. Garuummoo obsuu jechuun hanga dhumaatti obsuu miti. Garuummoo obsis daangaa qaba jechuun ibsa torbanii gaazexeessitootaaf kennanii ibsanii jiru. Kana waliin walqabatee dhimmoonni sanaan asitti gabaasonni garaagaraa bahanii jiru. Mee gama keetiin maaltu jira? Sudaanii fi Itoophiyaan biyyoottan baha Afrikaa daangaa kiiloomeetira 750 ol wajjiniin qooddatan biyyoota ta'an biyyoottan gurguddoodha. Biyyoonni kunneen lamaan immoo waggoottan hedduudhaaf ollummaadhaan wajjiniin jiraachaa turanii har'a miti waggaa 100 ol kan lakkoofsise seenaa daangaa irratti wajjiniin mari'achuus kan qaban. Har'a ga'ee garuu waliigalteen daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu turee fi har'a dhimma wal dhibdee ta'ee ka'e kun bara 1902 irraa kaasee akka inni ture kanaan duras nutis kaasaa ture xiinxala keenyaani. Ammas gaaffin Sudaanii fi Itoophiyaadhaan ka'aa jiru waliigalteen yeroo garaagaraatti taasifamaati ture sun hojiirra nuufaa ooludha. Sudaan maal jetti gama kanaani bara 1902 tti waliigalteen Itoophiyaa fi Ingiliz waliigalan sun hojiirra naafaa ooluu kan jettu. Itoophiyaan immoo gama ishiitiin gamtaan Afrikaa yeroo waliigaltee komishinii daangaa biyyoottan gidduu jiru irratti chaartarii baasu wal dhibdeen daangaa jira taanaan waliigalteen bara kolonummaa galame hojiirra hin oolu jedha. Itoophiyaan isa kanaan kan isheen falmachaa jirtu keessumaa immoo bara 1972 Itoophiyaa fi Sudaan gidduutti rakkoo daangaa kana hiikuudhaaf mariin taasifameeti kan inni ture. Yeroo mariin kun gaggeeffamutti waljijjiirraa yaadannoo jedhameeti kan inni irratti walii galame. Waljijjiirraa yaadannoo yeroo sanaatiin Itoophiyaa fi Sudaan wal dhibdeen bakka daangaa Alfashaak jedhamu kan itti jiru kun rakkoon isaa mariidhaan akka hiikamu lamaan isaaniiyyuu kan itti walii galanii turan. Ta'us garuu wal dhibdeen mariidhaan hiikamu kun rakkoo biyyoottan lamaan gidduu jiru hiikuudhaaf yeroo fudhata, marii barbaachisa. Mariin sun gaggeeffamee walii galtee irra gahame hamma daangaan sararamutti dhugaa fi qabatamaa lafa jiru akka hojiirra ooluu fi jireenya naannoo sana keessatti namoonni yeroodhaa gara yerootti gaggeessan akka hin jeeqamnee fi daangaan koddoo kana asii naasii qachii naasii jedhu irra akka hin gahamne kan irratti walii galamee ture. Ta'us garuu yeroo darbe keessatti keessumaa onkoloolessa irraa kaasee Itoophiyaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo kaaba Itoophiyaatti sochii taasiftan irraa kan ka'een loltoonni Itoophiyaa daangaa irraa socho'uu isaanii irraa kan ka'een haala kanatti fayyadamtee Sudaan gara wal dhibdee daangaatti jijjiirteetti amma lafa koo kan ture harka 60-70 kan kanaan duran harkaa fudhatamee ture hundeeffadha jechuudhaan kan Sudaan himaa jirtu. Ta'us garuu Itoophiyaan immoo daangaa kootu sarbame, birmadummaa biyyaatu sarbameeti loltoonni Sudaan gara daangaa Itoophiyaatti seenanii jechuudhaan kan Itoophiyaan kaastu. Dhimma kana waliin walqabatee akkuma ministeera haji alaatti dubbii himaan ambaasaadar diinaa muftii ibsa gaazexeessitootaaf kennani Sudaanis gama ishiitiin dhimma kanarratti ibsa kennaati kan isheen jirtu. Mo'az Tanguu miseensi komishinii daangaa Sudaan dippiloomaatota Sudaan keessa buufataniif dhimma kanarratti ibsa kennaniiti kan isaan jiran. Ibsa kennan irratti Sudaan ammammaatti daangaa Itoophiyaatti waan tarkaanfattee hin qabdu lafuma Itoophiyaan kanaan dura Sudaan harkaa qabattee turte sanatu deebi'e. Inni kun immoo loltoonni Sudaan birmadummaa biyyaa kan daangaa kabachiisuudhaaf kan hojjettu kan isaan irratti hirmaatan sanadha malee
wallafa nama biraa qabanneen qabnu jedhaniiti kan isaan kaasani. Waltajjii sanarratti kan hirmaatan Sudaanitti ambaasaaddar Itoophiyaa Ibaltaal Ayimroo immoo lakkii Itoophiyaan lafa ishee kan jiraattonni Itoophiyaa irra jiraachaa turanidha kan amma dhiibame. Daangaan Itoophiyaa sarbameera. Loltoonni Sudaan gara daangaa kootti seenaniiti kan isaan jirani. Kanaafuu mootummaan Sudaan seenaa fi walitti dhufeenya dippiloomaasii kanaan dura Sudaanii fi Itoophiyaa walii qaban sana hubannoo keessa galchuudhaan rakkoo yeroo Sudaan keessatti ture Itoophiyaan biyyattii maddii dhaabatte sana yaadachuudhaan yeroo amma Itoophiyaan sababii hojii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf socho'aa jirtu kanatti haalatti fayyadamanii kana gochuun barbaachisaa miti jechuudhaan kan isaan kaasani. Kanaafuu Itoophiyaan ammas taanaan waliigaltee bara kolonii Ingiliz jala Sudaan turte sanatti raawwatame bara 1902 sana akka hin fudhannee fi gara fuula duraattis mariin daangaa yookiin immoo rakkoo daangaa kana furuudhaaf taasifamu Sudaan loltoota ishii bakka kanaan durarraa sochooftee gara daangaa Itoophiyaatti as fidde sanarraa duubatti deebiteetu wajjin marii gaggeessinaa jedhaniiti kan isaan jiran. Waliigalteen bara 1972 akka lakkoofsa awurooppaanotaa biyyoonni lamaan yaadannoo gama isaaniitiin qaban eessa ka'anii jiru? Biyyoota gamtoomanitti ka'anii jiru. Kanaa olii walqabatee wanti kun waan yeroo fudhatu waan ta'ee fi Sudaan yeroo ammaa seeraan ala lafa Itoophiyaa qabattee sana deebitee kan bara 1970 sana waliigaltee sana akka kabajjuudha waamicha Itoophiyaan kan dhiyeessite. Bara 1902 kan injinara Ingiliziitiin sararame sun sirrii miti kan jedhu irratti bara dheeraa fudhatee waliigaluu dadhabanii sana booddee bara 1972 immoo gama isaaniitiin waan jiru akka dookumentii sana akka dhiyeeffatan gaafatamanii dookumentii sana fuudhanii achi ka'aniiru. Hanga Waldhabdeen kun furmaata argatutti Sudaan ammas lafa Itoophiyaa seeraan ala weerartee hagadhiistuudha kan jedhame. Akkuma ati kaastee isaan immoo gama isaaniitiin kanaan duras kaasnee ture Sudaan Tiriibuunfaa qondaaltota isaanii eeree akka gabaasetti lafa keenyadha. Lafa keenya waggoota dheeraadhaaf Itoophiyaa harka ture harka keenyatti galfanneerra. Kanaafis jedhanii homaa waraanaa isaanii illee yeroo itti galateeffatanii fi jajjabeessan kaasnee ture torbee darban keessatti. Kanuma walii walqabatee immoo erga ibsi gama Itoophiyaatiin ibsame asitti immoo jettiin waraana Itoophiyaa gara daangaa Sudaan darbee galeera jechuun immoo aangawoonni Sudaan dubbachuu isaanii maddi oduu biyya keessaa niiwus onlaayin akkasumas immoo kan biyya alaarraa kanuma isaanii miidiyaa isaanii Sudaan Tiriibuun kan gabaasan jiru. Egaa walitti bu'iinsi naannoo daangaa sana uumamee hin hammeessa jechuudhaan Sudaan beeksisteetti. Egaa isheen wanta seeraan ala jedhamee ka'amee jiru yeroo tarkaanfii fudhattu Itoophiyaan fedhii naannoo sana rakkoo naannoo sana jiru agiraaveet yookiin hammeessuudhaaf waan hin barbaannee fi karaa dippiloomaasiidhaan socho'aa jirra jedhee ministeerri Haaji Alaa beeksisee ture. Haa ta'u malee immoo ammas Itoophiyaadhaan himachaa jirti. Daangaa darbitee waraanni xiyyaarri waraanaa Itoophiyaa daangaa darbee Sudaan keessatti socho'aa jira. Kanaafis jedhanii naannoo Gaadaariif akkasumas Alaashqaatti balalli taasifamu dhorkamuu isaa gabaasaaleen bahaa jiran agarsiisa. Kana malees immoo rakkoo daangaa uumame sana aangawoonni olaanoon biyyoota ollaa kan akka Saawud Arabiyaa, Ijibti akkasumas Chaadii fi Eertiraa illee beeksisuudhaaf aangawoonni isaanii gara biyyoota ollaatti naanna'aa akka jiranidha gabaasaaleen bahaa jiran kan agarsiisu. Egaa kun maal jechuudha biyyoota ollaa sanatti beeksisuudhaaf? Rooyters kana wajjiniin adda baafachuudhaaf socho'een ture jedhee barreesseera. Haa ta'u malee himannaan gama Sudaaniin xiyyaarri Itoophiyaa naannoo daangaa kana cabsee seeneera yookiin immoo birmadummaa daangaa Sudaan seeneera kan jedhu ifatti gama mootummaa Itoophiyaatiin waan jedhamee jiru himannaan gama Sudaan duwwaatiin turedha kan jedhu. Mootummaan Itoophiyaa gama kanaan yeroo hedduu rakkinicha karaa dippiloomaasii fi nagaatiin hiikuun barbaada jedheeti kan inni ibsaa ture. Kanaafis rakkoon kun ol ka'ee naannoo gaanfa Afrikaatti wal dhibdee biyyoota lamaan gidduu jiru ta'ee akka inni mul'annee fi rakkinichi karaa dhumaa
mariti nak kaya kamu berbar. Tahu sekarang Sudan aku mematikan sete. Hamba darbe Saudi Arabia fi United Arab Emirates ti hoggan tuan ibu yatti sotjo ani. Walau beri dah angkasa gudda akta itu agar si Sudan fiala ni tikan sanjiran. Tahu sekarang biyotan allah ta ani fi. Kasmosimmo United Arab Emirates matang ni sete. Rakinich walima galteran, okey, mau marid anak kahiy kamu, mautum mohon biyo talamani hujjat cuaca kawan ikan isang gor sajiran. Presiden tin Sudan kebba Salva Kiir Mayardit, rakinich negaraan hi kamu kaba. Walibden garawaran atina magesu jirah cuhing kabu, hujjat curan turti hogan tota Sudan wajini mari jubah tisai senerati himani hujjat cun Sudan tribun kan gawa seni mulla. Takana nacitta mau allah biyo talamani kan taate asmaran. Gamala manifu walitrufenya garik abdi kanafu biyon kunne laman rakkosani karana gatin hikachu kabuje chudani kanisen ergada barsite kanachitis abanni motumo tagamtomani biyot laman giddu trakkon danga amajire yedamu kuni format argachu kan dando kararu managati male walwaransa tisenudan hammenya mallef demuna kasane ranjir rekan kasejru kanaf dem sitopia ni rajirtu kun garida kanjeru Kanof kesak abu tahu sah tergan nama tahu kini mo ablis tay biyotan allah kan raga mukhani negar sisu. Ibsa ambasador Dina Mufti rati Ethiopian rako danga sana rajuru kan hal negenya fi diplomasi tin furu kan berbade kamu ta nan nonsun akajek amuf berbadu sana ujin jerawujin ak hind abni fi kini mo karta jeratin ak hind abni fi jani ibsa kena ni turani gama Sudani tin mo دوبا کنی نم نیجرو یا کن کامنی جرو هنجرو جچوران اسکن دیبینی تلاتن جرو اگا کمال جچورا افوم کنی اف سوچی جالک امنی یا کنی مو لف کنی فلاتا میده بسوسود افو جچاج روان جرودا دیموتانو کنان دره بیونی سودان دوبا جرن فکنی اف کنه که ایجپت کاساتی تو ریکو ما بیاتو تری دوبا سانی دابتانی دیم هیده هارم سگودی چالی ولکابته ایتیوپیان نگینی ارگتی تسگه بوفته ایده چه اکه هی ملکوف نیف اکه هی نوجن نیک امولین تاسی سان جرو سان جرو جرمی تی هیممه گرو ابان kana hinjadamni isan garu itigafatamu masani yof latani mo malgochu dandenya wanjelu kaature ega isan jara meqasani kasi sufiyo kin mo jari akahini metamni wan berbadani fekata debin akasi kun Kara emak Kenya, tiada nuti mau dengar. Dawat tu tak Kenya, Prime Media. Kan sih dawat charger tan emak Kenya. Tiada la Prime hari ni lama fani. Yero walar kafudin si Anggo, Presiden tu ta Amerika. Laman kakak baju lu kanati Presiden ti nama Anggo rejiran Donald Trump. Ima tamani tikan sanjiran. Ima nansanis. Ho kara capital hill itu yero darbe umum majini wal kabatana sanjati. Egan Amerikan. Ho gan tu ta sih okini mau Presiden tu ta sih. Yero gara gara ti. Rakohi mantamu akkanatif saat laman kesa Donald Trump irola maaf akanggora ka anif himanan kan sandat tiba nama nama sena kesa tiba kan sani gal maeta anit kan sanjra. Yen sena Amerika kesa ti presiden Tony lama himatamu alto kuto kuhimatamu niro Andrew Johnson ifi Bill Clinton garu jari himatamu nus akka amma Donald Trump rattijal kabame otu yaroon ango isaanin tumuramin ango rahabuan gafin jadu akka yaanne ABC News gabasature ega kan Donald Trump degertun isaani yaro Joe Biden injifatchu isaani mirkane suf yaro jadan Capitol Hill warirani mida namun nishandu akka sumas gamon تسمه موتوم آمریکا کنده می‌دانه رکابو بل این انجام فهماتوره اگا من نمره سیر بافتو آمریکان فلمی گوده ارگتاسی سی بوده پریزیدنتی چی اکهیم تمن مرتو دبر سیجرا اگا مرتو کنن سگلین که نمیری بل مافسود دومیله مافی
kan mormani mo dibatokof sagaltami torban sagalij almargate murton akahimena nitibanamu mirkana etijra kanin kesamo party Donald Trump misensoni party Donald Trump kesajran kudaniti makamaniru aka Donald Trump himetamen gochisara rawatan lemili America hedu qanisera gochira wotamu hinqabneda sena America kesetti kan tau hinqabneda jedamus bodesam garu maltujra kan jedo hilal Donald Trump gafa okarisun kau Capital Hill kesetti namuna kasanatti senani akka weraran kara media hawasa san fayedamani wamichadi yesaniru kanara kan kayenis midanga kabera lubunna mota hedus darbet kan enjiru kanafu himatamu qabu jechudan misenson congressi america sakaratti manna saratti akabanamu kasani sagale calmadan smurte saneti kan sanjiran oto kananta singaru amendment 25 kan jedamu waligalten presidentin america tokko bara angosat yo kara sera qabesafi kara ummanne america barbadun ango sat feyedame ummata bulchun dandeñe tae yoki morako da fiyo satlame ittianan presidenti yero sanata angorra jiru akabiye sana bulchu dandaw ni hayyama kana gochu da famo yoki wali galte presidenti fittianatin yoki nimmo ittianan presidenti namni surako qabajede yo amane himanna taasiset saati digdeme afurke satti namni sun sabakabu e tajajila yechu da ummata america kanaf jechu dane parti demokratota kessa ittiana Donald Trump Mike Pensif carranke namet kan ne ture kana giddu ti republicano tarra di batreni Mike Pensif sakana furachun dandenye sanan boda gara murto kana to kenimo himan nan gara congressi tin rattibaname namnu kunaka angorra ka famango chudaf kana demam kana tausi america ke satti halle akana ku mudachunsa wogotan ibalama ke satti kana argine je chudan misesoni congressi kan partile lamaniyu kan demokrato tas kan republicano tas kan kasanjer kanafu Donald Trump barango sani ke sat murtowon bay wal ahata ani fi jechon nisan dubbatanis wan walina mangalchi sibne fi rakko kanu mane dun sani turanille inni amma kun bulchin si america american akuma biyatu bi demokrasi dan bekam tutate to jirtu filanno ummani amane sagale sa itkenne Joe Biden ni tifilate kana infura dujechu sani rakan ka eni hokkara kasiyakka ka gochun sani akka kanan dura yero iyada tama kala ko Europa no tabra kuma lama fi kuda sagal Donald Trump morkata sani Joe Biden injifachu daf karahim malle nangot feyedamani Ukraine Joe Biden rat qoranno ka gagesitu fayemani kanan latte sammo kara mala maltum maf ke saqabun filanno san injifachu daf socho ani rejechu dan filanno kana niburjaje su jedami wan soda tame fimanna na kase rat baname tur yero sanatti mannan sun akuma amma kana sagale dibalama fi digdami sagale fi dibatokof sagal tami saddetin gama kongresitin calma argate gara seneti ti darbe ture seneti ke sat republicanon ni bay inan demokrato tawan calane republicanon ni shantami sadi demokraton ni mu afurtami torba wante sagale calma republicano tatin kufe ture mannan sun male to ero sanayu sagalen calma gama seneti tin sanrat diate rata angorra kafamu ture inni amma garu yero isan ango karadu masera qabesan itigaddi sane fi Joe Biden garango tikufantu diate male giddu kanat yero amma kana seneti na America sagale walqitaati kanin of kesa qabu demokratoni shantama republicanoni shantama kana yu qofamiti jeda New York Times immo namoni digdama republicano ta kesa jirani Donald Trump akkasan angorra barri tumura mango sane tongahin akka kaanif nuti sagale kenen jeda antoraniro sagale jatami torba qofatu barbaachi sasan angorra akkari amangochu daf kanafi oto turtin yero niqabata matae ga kuma bekamu robi dufu kanisan White House bahani Joe Biden if bakagaddi sane taus garu namni kun ammas angorra yolle kafamu batani gara fuladurati dibba sane ratti qabata jeda majira yeniga kan amma america ke satti halli jiru walu magalatti jijjira musa agar sisa kan jedan hedduda ega Donald Trump bara ango sani ke satti akuma kaste wentota gurguddo murtowan gurguddo kan
American biyota araba wali wal qabate akasumas kanin bro walin murtowan kan andura suspend yokin ak format anarge yokin tumura anarganne ka amani turan barasanit sodato komale garabodde osun jade murtowan gurguddo da barsaniru murtowan suimo gafi heddus kan umana kateda kan ka ajru ega Donald Trump ammas mal jalani video warabani gadisani himanna nisani kun gutu adunyara murmi kasirawante fi kan isani tima taman yokin gochira wat sanra watani ru jalamen degerto sasani tin nagenyan akahurdo fani yokin gara nagenyati akadebi an wa micha di saniru ga January digdam yokin akalakof sekinyati amaji kulatokoda kan waller kafuchan yokin angon Joe Biden fudatani kanaf ega yero sanati maltu jira maltu ega mawanje dus heddu kan opinity tasifa majruda kopi nageñi ammes kakan andura tasgaba da jedeme ne gabo ante fa american loltoni loltot heddu kopi saka jurtu fi egum sa gudata si sudafa hojira tajrani da kan BBC na kasuna sal jazeera fi kanin broken gaba sajran amalle Donald Trump hojin hojjatan yokin mo gafi america ke sajru kan imota sanyuma wani walqabate americanoni adin africanota yokin mo guracha africanota america ke sajran irati dibahi dun kana duraga hature ato male mo jerri ammes gafi garafu le drat iwa ke qabanida kan himam egan wanni amma Donald Trump kasano kinimo wamicha sanirattundaye nano capital helette wanti mulate kuni wan ammu matasuma tayo tontane America ke satti warren adin gurracho ta chala biye sana ke satta babiyumma qabatani fi akkasumas mo olantuma warra adi akka biye sana ke satti gutummatti dunfatu garen barbaadu warra kana Donald Trump kan nende garajran maka garagarati nisan de garati kan sanjirani kanon warra jeda manjirani akkasumas mo keke warra jeda manis mo gamasani tin warra sanyumma wokinmo warren adi leli sana katani kana garsis taus garu wani sana maka ani darban kumbur america da fi qorumsa guddada Joe Biden qofaf miti presidenti amma garango trufan kanaf qofa son tane american mo burjiratu ke satiyu qoqodin sa hama la fakayeti kan ni darbu warri adin republicano ta qofa kan deggeran yote gurachonni fi hammita mo radi ke sa demokrato ta kan deggeran yote ifatti garagaru man siyasa america sanyirat kan unda yokinimo hawasum marat kan unda yokinimo feda gare to korat kan unda akata ademuf nama ifatti bani adababaiti dubbatane ta usgaru dubas kana kan ujjetane dun sani turaniru gafa capitalini to korra kasisun kau poliso to make sayu kan kanata termatan jirani qoranno gaggefa mati ture qoranno gaggefa mene tokko namo ta korra kan ratirmatan ittisu dadabu sani kan brammo ofuma sani tiyu kana chike satirmatan kannen gare humna qillensa america ke sa chira tirmatani kalubun shida barte dubarti mabitti jedam to akato te chike satimulat kanafu hallikun america ke sat gara fulura trakko hama fide dufu kan dandaw akata bbc ni le barre set kanen jiru gare sun ammas fbi wan gara fulura tin soda ta magafa mudam yokin molar ka fudin si ango Donald Trump fi Joe Biden giddot gaggefamu gafa amajji ko to ko jal ka bakumati kaste January 20 sasanje dan sana rakkonu mamu dan daichu dan Washington DC ke satti polison namo kumari damata no kin muka amule nagenya gara gara kumari damata an akachi ke satti riran tasfa me kana chittimu rakkon nagenya kutawan bulchin sa America shantama ke satti mudachu danda soda jedu kanin nume kana nalattis misensonni republicano ta taani heddun sani gochi Donald Trump rawote kungari akantani ifatti beksani hoggantun seneti republicano ta Mitch McConnell namni kun america biye guddo jedamtu kana makashi balle sera angorra ka uqabajechudan worra wan kana kesat sochi taisani fi worra yadi chere garan kesato kannen bro sakasuma yade kana kannen deggeran heddun sani ro amma soda qamna hamma uffata rasasa itti sudan dawbitachu tigenya soda qamna kanje duraga ni kanafu
birmadumman yookiin immoo mirgi dhala namaa Ameerikaa keessattiin kabajama nageenyi isaa namaa eegaman jedhu sunuyyuu akka gadi bu'u taasiseera jechuudha. Gochi Doonaald Tiraamp ifatti mul'isanii baay'ee waliin Ameerikaanotaanis ta'ee aangawoota addunyaa gurguddootiin dhaadheffamus keessaa immoo deeggarsa guddaa akka qabanidha kan agarsiisu. Joo Baayden illee gara fuulduraatiif bara aangoo isaanii murtoowwan gurguddoo dabarsuu keessatti hojiiwwan Ameerikaa keessatti hojjechuu barbaadaniif illee qormaata akka ta'udha kan eegamu. Keessumaa bara Doonaald Tiraampitti gufuuwwan hedduun Ameerikaan mudataniiru. Kanneen keessaa walitti dhufeenya dippiloomaasii alaa Ameerikaan biyyoota biroo wajjin hin qabdu. Dhaabbilee laayibiraal jedhaman hedduu isaanii keessatti warra akka neetoo keessatti warra akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti kanneen keessatti dhaga'amtummaan Ameerikaa akka gadi bu'u taasiseera. Waliigalteewwan idil addunyaa hedduu keessaas baateetti. Kanaan alatti ammoo lammiileedhuma Ameerikaa rakkoo keessoo biyyattii ta'uu kan danda'u walii walii isaanii gidduutti garaagarummaan akka hammaatu gochaa adeemuun kuni Ameerikaadhaaf gara fuulduraatti qorumsa ta'uu danda'a. Namni tokko bara aangoorra ture waan hojjetee darbu biyya irratti waa kaayee akka darbu hundumtuu beekamaadha. Ta'us garuu Doonaald Tiraamp akka carraa ta'e amma seeneetiin isaanitti murteessee yoo kan balleessaa qabu jedhamanii gara fuulduraatti siyaasa Ameerikaa keessatti iddoo akka hin qabaanne Ameerikaa bakka bu'aniis dhimma tokko iyyuu akka raawwachuu hin dandeenye ta'uu danda'u. Inni kun dhimma dhuunfaa isaaniiti. Dhimma dhuunfaa isaaniitii alattis biyyattiidhaaf waa lafa ka'aniitu darbanii duuka buutonni isaanii hedduun isaanii horatamaniiru. Ilaalcha sanyummaa olaantummaa warra adii kanneen leellisan hedduun isaanii uumamaniiru. Kunneen Ameerikaadhaaf gara fuulduraatti gufuu ta'uu danda'a. Joo Baayden jalqaba gara aangootti gaafa dhufanii gorsawwan garaagaraa tokkummaa biyyaa irratti kan xiyyeeffatan hundumaa ija tokkoon ilaaluudha kan isaan kaasaa turan. Adeemsa keessa garuu gaafa deeggartoonni Doonaald Tiraamp ifatti biyyattii keessatti mormii sanyummaa irratti xiyyeeffatee fi garaagarummaa bal'aa agarsiisanii isaanis warra gurraachota leellisu akkasumas immoo ilaalcha yookiin immoo aayidoloojii isaanii warra fudhatan ol ol kakkaasuu jajjabeessuutti deebi'aniiru. Adeemsi kun kan Joo Baayden duwwaa ta'ee hafaan ta'u sababiin isaayyuu dimokiraatotaa fi rippaabilikaanota gidduu kan jiru garaagarummaa siyaasaa imaammataa ta'ee otoo jiru bal'achaa deema gara hammaataatti deema waan ta'eef haalli kun isa amma hamma gaafa roobii dhufu wal harkaa fuudhinsa aangoo qofaatti waan ta'u mitii waan jedhu qaba. Daawwattoota Prime Miidiyaa Xiinxala Prime Har'aatiif dhimmoota lama qabannee kan biyya keessaa dhimma Waldhabdee Itiyoo-Sudaanii fi akkasumas kan biyya alaarraa immoo himannaa Doonaald Tiraamp irratti xiyyeeffate. Egaa dhimmootni ilaallee kana fakkaatu hanga ammaatti kan isin faana ture dhugaa saafuufaa fi Natsaannat Jamaal. Torbee dhimmoota biraatiin walitti deebina. Nagaatti.